Taphataan sarara fuulduraa kilaba kubbaa miilaa Leeqaa akkasumas naannoo Oromiyaa bakka bu'uun tapha guutuu Itoophiyaa jaaffaa kan bara 2017 irratti naannoon keenya shaampiyoonaa akka ta'uuf gahee leencaa kan baate Dawit Debela gara biyya Faransaayitti imala isaa taasiseera. Dawit Debela kilaba kubbaa miilaa Leeqaaf waliigalaan galchiiwwan 36 lakkoofsiseera. Bara 2016 liigii olaanoo Oromiyaa galchiiwwan 17 fi hatriikii yeroo lama hojjechuun taphataa goolii hedduu galche ta'uun top scorer ta'ee kan turee fi bulchiinsa magaalaa Gimbii waliin shaampiyoonaa kilaboota Itoophiyaa kan bara 2016 irratti Direedawaatti ga'umsa gaarii mul'iseera. Bara 2017 ammoo kilaba Leeqaa waliin yeroo gaarii kan dabarse yoo ta'u waliigalaan galchiiwwan 8 Adaamaa fi Jinkaatti lakkoofsiseera. Baruma kana naannoo Oromiyaa bakka bu'uun tapha guutuu Itoophiyaa jaaffaa kan bara 2017 dorgomameen tapha naannoon Oromiyaa taasise hundarratti hiriiruun galchii lakkoofsisuu fi kubbaa mijeessee kennuun gahee leencaa baateera. Akkasumas ammoo feestivaala poolisii federaalaa kan bara 2017 Finfinneetti dorgomame irratti Komishinii Poolisii Oromiyaa bakka bu'ee dorgomeen abbaa waancaa akka ta'uuf gahee guddaa baateera. Taphataan sarara fuulduraa Leeqaa Dawit Debela taphataa naamusa ajaa'ibaa qabu, hubataa fi nama jabaa kilabii Leeqaa liigii tokkoffaa Itoophiyaa akka seenuuf gahee isaa baatee fi liigii tokkoffaa Itoophiyaa kan bara kana marsaa tokkoffaa Adaamaatti taphatameen galchii 7 lakkoofsisuun tarree taphattootaa galchii hedduu lakkoofsisanis keessatti argama. Walumaa galatti Dawit Debela oolmaa guddaa naannoo keenyaa fi kilaba kee Leeqaaf oolteef hedduu si galateeffachaa akka deemtu hundatti milkaa'ina siif hawwina. Sanyii cannaqaan ture galatooma.